إيش أكملتين قلنا مودندا ما اللي قبضه تكوتو كفر كاغو أكم قال كم كلاني باتيتا كم كلنا كمالي كمالي نما بديم تري أنا رايفون باري على الفارة وفي مكوتو بريشان تما كفن باتا أنت ده ولا لا تشوفي نقافة تيجورا سلام نمني بعد ياكل كو ما لقى كم برورة كتمار إيشون أوريفاتين بتني خاننو مالتاري أسمع رابط روتي هوريكي تكو بوتشي سيتي ما لقى تشيرك Anandi. Karandura mau jam sana nikah. Gitu kan dia kisi ko bayar susu datar. Jadi kan bek wan ko na reti bara maaf ni fakkat. Amma kun tare to ko na bilang unjana. Masih ganja. Tasma antu kurma na reti bara muka. Tole. Sifin bila baka. Ciao. Aşağıdan. Neden mi? Zincir aksın. Akka olman. Bareedaadha olman. Dhimma itti sana hojjetii cumee hojjechaas immoo jiru. Amma immoo birrii na barbaachisaadha baay'ee. Maazirii kuus dhukkubaara. Anas akkuma naafii dhukkubaara baay'ee. Sa'aatii kanatti immoo birrii na barbaachisa. Kanaaf dhimma kana si kaasuuf si buqqee. Birriin kee ganaadha. Hojii kee mammaatti wanta xiyyuu hin qabu. Yeroo itti maallaqa fudhatu ganaa waan ta'eef obsi. Ammas ikkoo fixeeraa mala jechuun itti deemaan jira waan ta'eef amma immoo birrii na barbaachisa. Sanuu immoo maazirii koo dhukkubaa jira. Anaanis immoo akkuma naa biratti dhukkubaa jira. Maallee ilaallate Riinaa? Ansitti meera. Ammanii hojii keessa sa'aataan xumurtutti. Ganaa immoo hojii siif kennuuf jira. Hojicha amma xumurtutti gonkumaa maallaqa argachuu hin dandeessu. Anis ikkoo liqeeffadhee yaala maaraa. Obsiin siin jedhee. Inni obsitu taanaan immoo maallaqa kana iyyuu dhabuu dandeessa ishee. Akkamittiin akkas naan deebiin? Anis ikkoo liqeeffadhee maazirii koo yaalaara. Sanuu immoo dhukkubaara siin jechaan jira bari. Waan ongoon qaba. Sitti meera. Asaamoo keessa nan deddeebisi. Akkamitti istiin miira namaatti deebii yaaddu tusitti yoo maal goote? Itaana fi duumaa kana keessa hin qabin ture. Amma immoo hojii koo itti waan kana keessa waan galteef obsuun dirqama keedha. Utuu si eeguu maazirii koo dhabuun qabaan ofii koos du'uun qaba. Baay'ee dhukkubaara bari naaf hubadhu malee haadha koo. Anaan isa waa'ee harmeen kee dhukkubachuu wanta nagashu hin qabu. Waa'ee dhukkuba keessa ta'ee wanta na ilaallatu hin qabu. Anaaf ati kan wal agarru maalittidha hojii koo. Dhageessaa miti waa'ee dhukkuba kee na ilaallatu. Maallaqa kee immoo fudhachuu fi haasaa isa dhumaa kanan irra hin deebiin sitti hima. Hojiin siif kaa'ee jira. Hojicha gaafa xumurtu immoo guutummaa guutuutti maallaqa kee siif hin kennu. Kana caalaa akka itti na rakkistu barbaada. Ammas hojii biraa mootuu hojii sana hojjedhiif maallaqa konaan kennan ammas hojii biraa akkamittiin ajajati? Erga maallaqa kee fudhachuu barbaadde ta'e guutummaa guutuu hojii kee xumuruu qabdu. Qo'ee kan itti asitti na beellamte waa'ee maallaqaa na gaafachuuf Koo kanumaaf dhakaa yaadimee maalati? Haadha koo dhabaan jira siin jechaan jira bar. Akka dhukkuba mura deddeebiisii kaasaan jira yeroo meeqa? wanta na ilaallatu qabu. Isti waan jira. Kanaaf asitti na beellamte taanaan kan waan siif godhu qaba. Garuu bilbila koo eegi yeroo dhiyootti. Hojiin siif kennu jira. Ammas haasaa biraan barbaadu. haadha koo fedhiitii adaraa rabbii. Maarree rakkoon qabu. Haadhaan qabduu shati. Amantaa akkasii naaf hin galu. Na jalaa du'aa jirti sin jechaan jira bari. Bakka haasaa biraa sirraan barbaadu sitti meen nan iyyisiisin. Maaliif akkas naan itati? Birriin hojjedhii si gaafachaa jira. Dhageessaniiti. Ilaa anatti sagalee kee ol qabdee haasofta taanaan maallaqee kan kanayyuu dhawuu dandeessa bari. Akkamittiin akkas naan jetta? Birriin dabqee hojjedhii na dhowwattamoo? Nan aarsa. Gaafa naaruu wanta hin taane kan gochuu danda'u beektaa. Beektaa amala koo fuuldasaa. Kanaaf itti tasgabbaadha.
torbee kana keessa siif nan dawwala. Si bilbilee garuu hojii si kan keenyu jira hojicha hin xumurtaa maallaqa keenya fudhate. Kanaa achi lammaffaan hafi bilbila koorreetti. Maaliif harkaanaaf hubadhu malee? Ayroba, ati kuma kee durii qoosaa jaallattaa jiru? Heeruba. Qoosaanii hanga dheeraa jedhamu. Meeqa? Kan ture. Nugusi. Asik. Akkamitti laatte iddoo kana? Baay'ee bareeda. Yeroo baay'ee kennuu hojjetuudha. Kanaaf fedhina sagale. Asik kennuu hojjetu. Nama biyya kamii? Biyyi gaariidha homaan jiru. Miti? Gaariidha sin jedhamu hamaadha sin jedhamu. Amma biyyatti bartee akkam magaalaan? Homaan jiru itti baraan jira. Homaan jedhee? Magaalaan keessa baay'ee nutti tola. Qilleensisaa. Ilillee baadiyyaan caala? Baadiyyaan jireenyaa namatti tola. Garuu akka durii seeteeti amma haalli nageenya jijjiirameera. Amma gaariidha sin jedhu. Hamaas hin jedhu. Sana keessatti garuu harmee kee ibsa itti balleessitu miti. Otoo fiddeettaan ta'eefi amma tokko ammas tokko hin beekamu waan ta'eefi. Eenyu dhugaadha. Yookaan sun kabis natti muqabda turte mata tokko wanta kana irratti laatteetta ammoo naamanii dadhabde. Si amanuun dadhabee. Akkamittiin si amana ani biiftuu ka'ani jakootiin arguun barbaadu. Nillee hawwii kee duwwaa miti anilleedha. Garuu moo yoo waan fedhe ta'e iyyuu immoo gaa haadha kee irraa rastamte amma ganaaf ututti jechuu godhamoodha. An biiftuu koos nan jaalladha, haadha koos nan jaalladha. Wal hin caalchisu. Nimma sirriidha garuu waaqayyoon jedhin malee amma rakkoon tokko otoo mudateeti immoo yaadditta kan sitti hafu harmee keedha. Ati deemtee nama jaallachuu hin jira. Harmeen koo haala isheen keessa jirtu baay'ee ulfaataa yoo ta'e iyyuu garuu akkuma waaqayyo godhe haa taatu jedheen ishee achitti dhiisee dhufe. Daawwafaan billee fe'ame. Nama kadhadhee siyyuu akkuma namaa laalee nama kadhadhee namootumatu tola isaanii qarshii laatu. Isumarraatiin. Maal jechuudha jechuun? Lafa keessan durii hoo sin qottanii wanti hojjechaa hin jirtan immoo? Lafa keenya amma saamamnee lafa keessanitti lafti keenya amma ormatu itti fayyadamaara lafa keenyatti. Akkas jechuunis lafa waan tokko hin qabdan waan qottanii arabattan itti jiraatan hin qabdan jechuudha. Dhugaa lafa keenya irraan sarbamne qe'ee keenya irraan nu buqqisan mana keenya nurratti guban lafa keenya ormi saamee kun akkasitti jireenyi keenya sarbamee olii gadi taane maatii fi firoonni illee wal baqate kaanii baadiyyaatti jireenya dhabee inni kaanii rakkoo beelaatiin dhume inni kaanii manni irratti gubate kaan immoo inni lubbuu isaa oolfate immoo magaalaatti galee kana magaalaa keessaa olii gadi ta'ee jiraachaa jechuun jecha hin qabu. Abbaa koo kabajamaa. Miti waaqayyo bara hin fida bara hin jijjiira waaqayyo. Amma migaroonti kun erga ta'eeti. Bubbulee amma. Jechuun dargaggeessi hin jiru. Akkamitti waan kana hunduma callistanii ilaaltu san. Tokkummaatu qabaatanii kun hundumtuu hin taate yaadaati. Heila. Onsa. Nagaa maaliif jira? Ergitti baddee ture. Maallaqa kee bilbilte? Hojii isa kam xumurtiin maallaqa kee siif kennan? Maal? Naan gallee kennaa?
Video maali? Kana gochuun dandeessu. Maal? Video koo hunda saamu kennaadhaaf laatti? Huyyoo obsa. Obsa. Si dhumtee bar. Jireenya koo balleessitee ammaa sinuusu. Kenna. Ani hojjechaan dhabe. Garuu tokkummaa nu fakkaatan kan hundumtuu hin taane yaadu. Tokkummaatti. Ay tokkummaa dhugaadha. Mee amma isa dhiisiti waa'ee biyyaa dhiisiti waa'ee biiftuu koo maal goo akkam goon akkuma jirtu ammatti waa'ee biyyaa. Waa'ee biiftuu koo gaa weestii qorachaa jirra. Jechuun anis gama nama beekuun kennuunis gama nama beekuun maatii warra shambira turtes amma yoona barbaadanii ma jiru. Ani bilu garuu ni margamte moodhaaf deebiituun qaba. Jechuun lafa fagoo waan deemtee miti. Amma san biiftuu koon argadhu jechuudha. Argattamaa jechuudha maa kan argattu. Waan si dhibu immoo mucaa wajjin argattan iyyuu malee nuti ishee guddaa ture jedhame gaafa manaa baate. Dhiyaateera sayyuu guyyaan ishee ga'eera. An akkamitti jirti laatee yaadda haala yoona. Gammachuu lama gammadda inni baatee jechuun yoon dadhabdee hospitaala jiraachuu dandeessa yookaan namni akkuma iddoo isheen turtee sana manatti ol gashateeraan ta'uu danda'a. Tarii maaltu beeka iddoo ani ishee bira hin jirretti ija koo duuba tarii rakkinoota gurguddaatu ishee irra gahaa ta'a. Maaltu beeka? Beektamni garuu eeguma wal agarreedha wanti kun hundumtu kan mudate beektamti. Hiriyyaa kennaa godhatu warra isheen bira kaa'aa turte. Amma xinnootadha kun hundumtuu. Ani yooma xiqqaate haala isheen keessa jirtu ija kootiin argee baruun barbaada. Waaqayyo garuu maaliif akkas? Ilaa. Eenyu deemeera jechuun jira. Ergan dhufee deeqaa furshannaa badhee nuftuu daftee. Haa ta'u ishee dafee seegaan jira. Giftii gosa kamiin dabaltee anca gachaqxaati. Ani raafatee akkana dhaqaa keeti. Tureen adda dhufee kanaafidha. Maalna ilaallateera. Deeqaa 15 sa'a tokko osoo dhaabbattee ni iddoo dirqama keedhama. Haa ta'u baqqaa samma dhufe. Si wayya osoo dhiifama nan gaafa jechuudha gargaara. Amma jechuudha. Waanis barbaaduuf. Footoo kan argaa jirta? Niin argina. Mucaa san dhangada sitti naqaa. Mucaa si dirqama jaalala qabsiisuu qabda sin jedha. Mucaa kana hojii keenya keessatti danqaa ta'an. Kanaafuu dirqama mucaa kana jaalalaan qabsiistee waa'ee koof waa'ee kee waa'ee hojii koo waan hundasaa ragaa inni qabu hundasaa bilbila isaa keessa akkati dallatu barbaada. Dhageessan jira. Kana dhageessan jira. Garuu mucaa kana jaalalaan qabsiisee xinnoo ishee cimus danda'a. Waan cimuuf hin qabu. Macheen mastafaaqiree fidee siif hin kennu. Jaalala qabsiisuu immoo dandeessa jedhanii yaada. Sirriittuma mucaa kana jaalalaan itti dhiyaadhina waan biraa na gaafachuu danda'a. Waan barbaadu jaalala. Ulaagaa barbaadu. Amma innis deemsisu hunda isaa deema. Yoon immoo wal agarras hin jedhe lafa uummanni itti baay'eetti malee qofaasaa lafa inni si argatu hin deemu. Garuu baay'een itti cimaa bara. Sanummoo waan sodaadhuuf immoo sitti hin ture kanaan dura. Akka inni biyyaa qabu si beektaa barate. Aasaa keessa hin deddeebisin. Jaalallee kee immoo si jalaa kan lubbuu isaan fuunu bara. Kanaafiyyuu wanta sin jedhu godhu. Akka waan isaa si yaadachiisu hojii koo hunda isaa. Bar seexana kanatti hin kaasin. Seexana kanatti kaastee immoo immoo ammam godhe akkan sin danda'u. Waan sin jedhu immoo godhu. Haa ta'u baqqaash tolee. Tole bilbila isaas siifan kenna.
hojii kee immoo adii jalqabdaba. Amma yeroo wanta itti ilaalu tokko fuudhan yeroo hunda nu jalaa gubataa. Tolli inni haa ta'u abjuun koo iddoo kana sirrii miti. Abjuun iddoo kanaan argaa jiru tarii harmee koo yaadaa jira ta'e hin beeku ani. Biiftuun koo maal akka isheen taate naa galaan jiru argaan jiru. Abjuu gaarii keessa jiru iddoo kana. Abjuu madha. Iftiin immoo argamti. Garuu yoo teene amma guyyaa sadii kana tokko barbaanne gara miikeetitti deebi'ee gaarii yaada. Tu akkas ta'e natti tola. Gaarii yaada. Abdii qabna ammasitti kadhannaa cabsatis hin argamte. Egaa waaqayyo gaariidha. Guyyaa tokko biiftuu jakootiin nama jedhee abdiin qaba. Yoomiyyuu biiftuu koo nan naba jedhee abdii kutadhee hin beeku. Innis abdiin qaba dhugaa akka agarru. Mee ta'u guyyaa kana muraasa gidduutti yoo arguu ni baanne ati garaa miikeetti deebi'i. Isheen nutti annoo mucaasii baadhee dhufa. Tole. Gammachuu koo guddaadhaan sisima. Dabarsisitti kenneedha. Adaraa kee biiftuu koo sitti laata. Ati maqaatti yaaddu. Dhiira fayyatee durba fayyatee. Yoo maal ta'e gaarii. Sashii wajjin mari'attanii baasa. Haa ta'u. Waaqayyoo isa jalqabaa waaqayyoo anaaf ishee jana gaaraa wal nu agarsiisu. Yeroo ammasitti adaraa kee biiftuu koo barbaachi kennaa fi nan malle. Immoo oolmaa kee kana guyyaa tokko siif deebisa. Adaraa kee itti naa dadhabi. Gaman dandeenyu kamiin si caalaan hawwii ishee arguu qaba siin jedhu laata. Tole. Amma deemna. Kennuun dhufaan jiru wayiidha. Duwwaa sagal digdaa soddomta tole garuu immoo kanaan nan godhu akka harmee koo dhukkubaa irra deddeebi'eessitti ammas immoo baay'eetti waan na jalaa cimaa jiruuf birrii na barbaachisa. Birrii naan jedhi nagaa bakka yeroo hundumaa gaafa na agartu birrii malee hin jettooti hojii keessa kamsinas laataan hojjeteen birrii sii kennan. Haadhaan qabduu haadharaa dhalatti miti baay'ee na jalaa dhukkubaa raansi jechaa jira bar si duukaa dhiphachaa jira miti anis akkuma kan harmeen kuus baay'ee dhiphina keessa jirti. Osoo dhiphinni koo sii galee immoo sa'aatii kanatti waa'ee birrii nan gaafata. Nimmaa naa galeeraan bar garuu kan haadha koos natti cimee maala dhiisuush utuun ilaaluun harkatti duuti. Tole waan harmee keetti yaalchistu maallaqa muraasa isii kan dabarse isa kaan garuu hojii kee gaafa fudhata. Tole. Si qaqqabeera jedhee yaada maallaqa muraasa tiraansfarii sii godheera. Waan irra geesse waan hunda saamuu bilbilina beeksisi. Tole.